Na waliin cinqamtee, baay'ee takka na waliin naaf jettee baay'ee malkii fixattee, amma Rabbiin waa hedduu keessa dabarsee bakka kanaan dhaga'e. Isii sanii du'aayii akka naa gootan, anillee yoo jiraadhe jazaa hin deebi'aaf jedhee akkasitti yaada akkasii qaba, du'aayii naa godhaa. Si jiranii? Yaa. Si haa hin jiranee. Rabbi si haa Aamin aamin. tursiisu. Aamin. Rabbi si haa aamin tursiisu. Abbo Rabbi aamin si haa aamin aamin tursiisu. Sillee nama isaan aamin kaddamu aamin Rabbi si haa taasisu. Nama isaan aamin kaddamu aamin Rabbi si haa taasisu. Rabbi nama isaan kaddamu Rabbi si haa taasisu. Haadha Huseenii kiyyaallee Rabbiin umrii na haa dheeressa. Huseen Hajji. Aamin. Huseen. Aamin. Haawwata teellee, abbaa keellee, obboleeyyan keellee Rabbiin si haa tursiisu. Hunda Amiin, keessan amiin, waan baba. isin yaaddan Rabbiin isinii haa guutu. Bismillah. Aamin aamin. Rabbi hajaa teessan walitti isinii qabee Rabbi nu haa gammachiisu. Gammachuu aamin teessan Rabbi aamin nu haa argisiisu. Aamin. Amiin, amiin yaa Rabbi. Aamin aamin. Rabbiin Jazakallah hajaa khairan. Amiin yaa Rabbi. Allahu Aamin yaa Akbar. Allah aamin. Wanni haadhaa garaa nama nyaatti. Wanni haadhaa waan akka salphatti illee himanii geessanii miti. Akkaaliiwwan tisha. Wanni haadhaa. Warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Na beektanii moo maqaan hin jijjiirame, na beektanii? تمام. Xaahiri, Xaahiri abbaa. طاهر إيه إيه. Abbaa طاهر. soddaa sani. أبو. Akkasii wallahi baaba. Eh, maashaallah, wallahi nutti toltanii. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Umriin keessan umrii harraagessaa haa ta'u wallahi. Rabbi umrii keessan haftee yoo naa achi isin haa dheeressu. Maa kun wayitan du'aayii godhu itti dawwalanii. Inshallah wallahi Rabbi umrii isaanii haa tursiisu. Nama akka isaanii eegaa shigginnii kana facaaftanii, diinii itti facaaftanii, wallahi ilmaan isin barsiiftan bakka keessan kana buutu Rabbi isin haa taasisu. Wallahi waan ifaajan Rabbi itti isin haa oolchu. Rabbi bakka yaaddaniin illee waan amma Mee ilaala, meen jettanii xaahiroo suuraa kana argitanii amma? Ee wallahi. Yoo garaa haadha kennaa keessa jiraannu. Ilaala biyyana wallahi hundi keenya. Mataan gadi dhudhullee rahima isii keessatti miilaan bakka dhiitaa jiraanneerru ilaali. Akkanaan si baadhatte haati tantee baatii 9f bulii 15. Subhaanallah. Akkanaan nu baadhatte haati teenna duuba. Wallahi akkanatti nu baadhatan, wallahi Rabbi irraa nu haa oolchu wallahi. Haadha Ani tana fa isiidhaan wal arrabsinaa. Ani fa wallahi Rabbi irraa na haa oolchu. Ummaan tiyya ana bichaa qabani wallahi, mucaa takkatti durbaa wayii ni qabanii abbaa biraa nama biraarraa jechuudha. Wallahi namicha yoo an amma halkan hirriba keessaallee sagalee jijjiiree yookaan jawaala jijjiiree dawa. Ilma kiyya naan jedhan, ka'anuu ilmaa miti, ilmeen ilmee tiyyaatu ilma argachuudhaan gana anaa gana ga'u kana mucaa kiyya naan jedhan wallahi. Har'a namni guddaa kana ilma kiyya, mucaa kiyya, daa'ima kiyya nuun jedhanii. Wallahi Rabbi irraa nu haa oolchuu, du'aayii nu godha. Umriin illee hin jiranii, abbaa fi haati kiyyallee ni jiranii. Nama isaanirraa hoffolu Rabbi nu haa taasisuu, du'aayii manuu godha. Gorsuma kanaan isin jala dhufna, gorsuma kana nuttiin numa gorsaa malee maal jenna? Rabbi irraa nu haa oolchu. Namni kana hin beekne wallahi haadha namaa ka duute ka jirtu arrabsa. Dhaloonni keenya ka ammaa kuni wallahi nama isaanirraa hoffolu Rabbi nu haa taasisu. Yoo isaanirraa hoffolle bara jaannata galla, yoo isaaniin banne banne iyyuu bara addunyaa tanarrattuu banne. Yoo isaaniin hin hoffolii waan jaannata kajeelluu hin qabnu. Nama isaaniin hoffolee Rabbi jannatul firdausiin illee gaafa duniyaa irraa deeme Rabbi nu haa hiru. ወይ Isinillee wallahi ዙዙ Rabbi عليكم السلام፣ እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ ወይ? الحمد لله. Umrii isin nu haa dheeressu wallahi baaba isin يا رب biratti illee hunda keenya Rabbiin umrii nu haa dheeressu. Rabbi umrii isin haa dheeressu. Bakka yaaddan illee waa waraqaa haasawamu kanallee Rabbi galmee keessan isinii haa laalu wallahi, galmee يا رب keessan يا osoo رب isin hin deemne آمين يا osoo رب isin bakka galmeen dhayne galmeen maan keessan dhufee haa dhageenyu wallahi, yeroo يا isin إلهي duubatti illee wallahi isinii goona. حبيبي Isiniin hanqatee جزاك الله. Warra biyya san keessa jiru nama rakkate wallahi Rabbi galmee ajaa'ibaa kana isinii haa baasu. Osoo isin آمين achi dhaytanii waa'ee galmee san hin dubbanne bara. Sheeriyaad galmeen isaanii ookeen geeffamee jecha bicha. Wallahi Rabbi isin haa Amiin, dhageessisee amiin, nullee amiin, isin yaa Rabbi, keessan amiin. isin haa gammannu wallahi. Yaa Rabbi, amiin. Galatoomi Kaana baaba. bakka san keessa jirta kana dalaydan gaafa ammoo haganarra jireenyi kun jijjiirame hagam haga dhufu laala. Hagam haga diin kun bal'atu laala. Namni rakkoo keessa taa'ee rakkoo irratti diin hagana bal'isu gaafa fatraa argate wallahi ajaa'iba kanatti deema. Wallahi namni akka keessanii miidiyaa kanarra hin jiru nu gorsuun abbaa amantaa kamuu haa qabatu, islaama ta'a, kiristaana ta'a, diqqaa ta'a, guddaa ta'a, jaarsa ta'a, jaartii ta'a, hunda isinuma hordofna. Itti ol seentanii kaloolee dadhabanii akkana godhatu kanallee isin bishaan isaa ibiddaan deemu kana bishaan teelchii kana sanuu fiddanii irruma gabbuuftu. Ammaa irratti mee dursiteeti giiftii yaadaa kennatu Huseen boodarra waliin qabda lama. Giiftii dubbadhu waa'ee dubartii amala isii 20 ammaa kanarratti mee yaada kan keeti. Ayyee baabaa, galatoomaa. Dubartiin akkasii zabana kana hin jirti jechuun illee ni ulfaata. Anumarraa kaaseetu. Wallaahi Rabbiin nu haa tiksu gaa, akkanatti jennatuma Rabbiitu abdii nama murachiisa irraa jechuudha. Kanaafuu warrumaa itti hojjetee immoo jannata isaa sana kajeelu Rabbi nu haa taasisu. Inni danda'aadha waan ta'eef nuti waatti hin dandeetti itti hin qabnu. Of sirreessuu, of dabsuu nu dandeettii hin qabnu, yeroo sila Rabbiin achii nu qajeelche numa qajeella. Garuu zabana hamma keessa jirru kana keessatti wallaahi ustaaza bara kun jiruu miti, bara qaanyii nu bade keessatti intalli durbaa gadi baatee akka dhiiraa, dhiirtinuu waan intalli durbaa haasoftu hin haasa'u. Itti qaanfattani, namni qalbii qabu itti qaanfata. Namni immoo inni qalbii hin qabne jabaadhu, maasha Allah, arrabsi, itti fufi jedhaani. Kan akkasii keessa jirra. Kan ijoolleen musliimaa surreedhaan, zabana ijoolleen musliimaa surreedhaan deemanu keessa jirra. Biyyaa baane malee amantii keenya hin daganne. Biyyaa wanti nu baase maallaqa. Utuu maatiin keenya sooressa ta'ee maallaqa qabaatee jedhee waan biyyaa miila gad nu fuusisu hin qabnu. Erga dhufnee immoo biyya ambaa geenyee jenne kanallee hin wallaalle. Dur haadholiin keenya akka itti nu guddisan, nu reebanii, yoo nuti gadi baanee xiqqoo turre nu tumanii, yoo nuti hijaaballee ofirraa fuunee gadi baanu nu reebanii nutti uwwisanii, waan jarri nuu maraxan uffannee gosa kan keenya fedhii keenyaa osoo hin ta'in. Garuu gaafa biyyaa baanee biyya ambaa keessa geenyee jennu otuu maatii keenya iyyuu hin jijjiirin, wallaahi hedduu nama otuu maatii isaan jijjiirin huccuu uffatu jijjiirrata jechuudha. Faashina hordofna ji'a jihanii. Uffanni nuti uffannu faallaa dura gaasilama mataa ofiirraa ka'a waan ta'eef kana keessa jira wanti isin amma dubbattanillee waan ta'eef. Kanaafuu faallaa waa hundaatu nuti faallaa amantii keenyaa deemuu jirra. Nuyi musliima keessatti dhalatee musliima keessa guddatee caalaa ijoollee warra reef gara amantii dhufantuyyuu amantii ofii gadhaabanii jabeeffachuutti jira. Inni lammaffaan hiccitii abbaa manaa dhiisaati. Kan inni sagaleedhaan WhatsAppii qabeefiyyuu alana miidiyaa irraan bahu jechuudha. Isa iccitii isaa dhoskanuuf miti. Namni waan akkanaa kana gadi baasu nama osoo hin taane heewaana horiidha malee namaa miti. Kana namootatti hin Ammallee beekinaas. maaltu jira beektanii baabaa? Yoo wal lolanii gola keessatti wal gorfachuu gadduu ofii quraanuma Rabbii godhatanii, jechuma rasuula Rabbii godhatanii sallallahu alayhi wasallam silaa araarama nu dhiisanii, guruuppiin tokko bahe guruuppii san hidhanii, innis hiriyaa isaa fidata, isiin hiriyaa isii fidatti, iccitii abbaan manaa kiyya kana na godhee, sana na godhee, kana akkasii akkasii, hundi inninis iccitii isii tokko tokkoon hiriyaa tajaraatti gadi baasanii aybii wayilii edda wal firfirsanii ka'anii deebi'anii dhiifama wal gaafatanii walitti deebi'an, walitti tolchee galee iccitiin jaraa garuu ganda namaa keessa kaata jechuudha. Hiriyoonni hiriyootatti osoo daddabarsanu yoo iccitiin isaa nama badaa ta'e illee badina isaa kana hiriyaa isaa biratti xiqqeessite, inninis akkasumatti hiriyaa biratti wal xiqqeessu jechuudha. Silaa gola keessatti dhumatte bareeda ture. Kun immoo abbaa Rabbiin milkeesse malee hin jiru. Ammas hundaa miti. Abbaan Rabbii milkeesse ni jira. Kan hiccitiidhuma isaatuu namni takka hin beekne jechuudha. Isaaf haadha manaa fi isa jidduu waan jiru. Isiinis kan isiin gabbaatee namatti hin himne, innillee kan gabbayee namatti hin himne jechuudha. Ni jira kan akkasii. Ka Rabbiin haqlii kenneef, ka Rabbiin jara qajeelche jedhanni kun hundaa miti. Fageessee fagaatee mul'ata. Zabana kana yoo badii xiqqoo isii xiqqoodhuma isii wal eeggatanii nikaana hiiki narraa buusi kan akkasiitu baay'ata. Kan isin immoo yoo fokkise keessa jettanu zabana kana keessatti hin jiru. Lakkiibboo achumaan gara nikaa hiikkaatti fiigu jechuudha. Isas ta'e isiis ta'e. Kanaafiyyuu waan hunda caalaa Rabbumaan nuu kadhaa. Akka Rabbiin dhaaltuu Khadiijaa sana nu taasisu, dhaaltuu Aayishaa akkuma Rabbiin nu taasisu inshaallah. Du'aa'idhuma keessan kajeella. Nutilleen dubartii akkasitti hojjettee kaatee hiriyoota isiillee hojjechiiftu Rabbi nu haa taasisu. Inshaallah itti hojjenna jennee immoo abdii Rabbi irraa qabna yoo Rabbiin keenya nu gargaaree jedhe inshaallah. Asumaanuu obboleeyyan keenya Rabbumaa jecha wal arrabsuu irraa, wal xiqqeessuu irraa Rabbumaa jecha of qusadhaa, walillee qusadhaa. Hadha isin gadi baatanii haadha namaa arrabsitan, xiqqeessitanu, tarii haati nama sanii duutee jirti ta'a. Tarii yookiin ni jirti ta'a. Hin beekamu jechuudha. Maasiyaan isin hadha yookiin hin maatiin keessa yookiin hin jiran yookiin hin jiranu, yoo lubbuun hin jirre maasiyaan keessan bakka jarri jiranutti jararra deemti. Maasiyaan isin duniyaa irratti dalagdan. Yoo jarri lubbuun jiraatanillee achumatti jaraaf galmoofti. Kanaafiyyuu gaafa waa gadi baatanii dalaguu kaatanii haadhamaaf abbaa keessan sana yaadadhaa, irraaf qabaa. Guddisuma haadha keessan isiin duraan isin guddifte sana yaadadhaati waa hunda irraaf qabaa, of tiksaa. Osoo biyya jiraattanii namni intala ebeluutu nama arrabsiti jennaan fuulleetti isin irraa dabee isin bira dabarsata. Kanaafiyyuu Rabbiin nu haa tiksu isiniin jedhaan isinitti hin dheeressu. Rabbiin waa hunda caalaa tika isaa jala nu haa kaa'atu. Karaa isaa irratti nu haa qajeelfatu. Warra qajeelee wal qajeelfatu Rabbi nu haa taasisu. Warra intala abaarsaa taatee xiqqaa guddaan abaaramaa deemtuu miti. Ka xiqqaa guddaan eebbisaa deemu Rabbi nu haa taasisu inshaallah. Akkasii inshaallah isinitti hin dheeressu. Carraa fudhadha abbaan carraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Asirratti namni homa argaa yoo liiviillee seenuu baate homa laalla. Warroota asirra bahee yookaan asirraa sirbaa oolu, warroota asirraa waan adda addaa dalagaa oolu, osoo ammoo jarri akkana jirtuu haati namaa tabarandaa jalatti teettee kadhattu haadhuma nama kanniiniiti. Osoo waan san haadha ofii bira dhaabatanii, nu amma yoo waan nama rakkate arginu yoo hin dandeenye qarqarraa yookaan hin boonna haadha teenna waan qabnuuf. Osoo waan san haadha ofii qarqaaranii haadha ofii irraa hin jijjiirin namni asirratti akka maletti asitti yookaan waan arge dalagu kana waan sanirraa of eegdanii haadha teessan akka bira dhaabattanii jedhan. Akka kiyyatti baabaa isin gorsa gaarii irra jirtanii yeroo hunda wallaahi isin jalallee seenee isinuma dhageeffadha. Akkasii inshaallah Rabbiin khayrii haa godhu. Jajjabaadhaa. Namoonni maqaan asirratti haasaa oolurra osoo waan argitee qarqaarsaan ta'ee waan ta'een haadha ofii bira dhaabatee, abbaa ofii dhaabatee, rakkataa bira dhaabatee, barumsa ofii ammoo haga danda'een baratee baay'ee gaariidha. Isin ammoo baabaa keenya wallaahi gorsa gaarii nuu kennitanii inshaallah Rabbiin isin bira haa jiraatu. Akkanumatti itti nuu jabaadhaa. Rabbiin umrii keessan nu haa dheeressu isiniin jedha. Inshaallah. Barakallahu fiik, jazakallah khair. Akkasi Aisha, baaba ammallee du'aayii wayii isinirraa barbaada. Habibi. Timira kaartoona tokko isinii erga maatii kiyyaa kan amma wannaa erguuf jira. Kaartoona tokko maatii keessan lakkoofsa naa ergitanii akka achitti kennaniif du'aayii naa godha. Ya Rabbi kiyya, Rabbi muraada kee sii haa ga'u mucaanan. Rabbi muraada kee sii haa ga'u. Rabbi si haa mi'eessu. Rabbiin umrii keetiif, jireenya keetiif ijoollee tante irraa dhaamatte saniin Rabbiin umrii sii haa dheeressu. Rabbiin umrii sii dheeressee sii guddisee galma. Ijoollee galma geettu Rabbi sii haa godhu. Rabbi si haa milkeessu. Milkee abadii Rabbi sii haa godhu. Yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbi, mucaan kun hin hambifatu. Asii maatii kan kiyaan mara caalaa ka gammadee obboleeyyan kee, abbeeronni kee osoo hin hafin yoo ati Riyaadiin teettee biyyatti isaanii uffata bittee soomana kana uffatanii haa gammadanii jette. Hadha namni umrii kee kanatti ufii bashannanuuf ufii konkolaataa gaarii qabachuu yaada malee namni kana yaadu dhabamee jira. Haqiiqaa na bira jirtaa fi miti. Urgasii qalbiin na rifattee du'aa sii kadhe. Rabbii wali sii haa qabu. Rabbi wali sii haa qabu. Rabbi wali sii haa qabu. Muraada kee Rabbi sii haa qabu. Hunda keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Akkasuma obboleettii tiyya Sumayyaallee, obboleessa kiyya Ramadaaniin illee yookaan Xaahiriin, Hayaatiinis, Aayishaa, Furtuu, Abdii, hunda keessanuu warra jala kana jirtan Rabbiin isin haa milkeessu. Jidduun teessaniif jidduun Rabbii nagaa haa taatu. Jidduun teessaniif jidduun Khaaliqaa nagaa haa taatu. Jidduun teessaniif jidduun makhluuqaa nagaa haa taatu. Aboo Rabbi nuu haa awwaatu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Yaa Rabbi nuu awwaadhu. Rabbi nuu haa milkeessu. Sa'aatul hijaabaa keessa jira Rabbii kiyya. Timira maatii keetii sii erga naan jette. Maatii kan keetiif si jidduu Rabbi nagaa haa godhu. Nagaan Rabbi biyya si haa deebisu. Biyyumatti abbaa qabeenyaa Rabbi si haa godhu. Abboo amba jala Rabbi sin dalasiisin. Biyya namaatittuu Rabbi sin cinqin. Balaa badduu Rabbi sirraa haa qabu. Duniyaa tee keessa Rabbi barakaa sii haa kaa'u. Yaa Rabbi nuu dhagahi. Rabbi nuu haa dhagahu. Rabbi nuu haa dhagahu. Warra jala kana jirtan hunda keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Hunda keessanuu Rabbiin isin haa milkeessu. Milkii guddoo Rabbi isin haa yaadatu. وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله boru walitti dachaana. Amma nagaan nuu jedha yoo Rabbi jedhe sagantaa.